Nu haa shallamu. Qalbii nu dhiisee iimaanaan nu haa shallamu. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. Allahu Allah ya Allah. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. الله الله يا الله. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. Allahu Allah ya Allah. بعز Waanuma social media kana fayyadamnuuf immoo bara kana keessa waan addaatti ta'aa jira argina. Wanti dhageenyu hundi isaatu waan hin ta'a jennee hin yaadnee fi waan inumaa hin ta'a jennee hin amanneedha. Namni isin asirratti argitan kun akka du'uu barbaadu dursee feesbuukii isaa irratti poostii godhe. Hiriyoottan tiyyaa fi akkasuma maatiin kiyya hunduu nagahatti jedhee dhaammate jechuudha. Kan itti aanu immoo feesbuukii isaa profaayilii halluu gurraacha ka gaddaa irra kaatee jechuudha. Amma deemnee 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 du'aaf lubbuun isaa gaafa baatus ittuma mari'atee dhaamatee du'aa jechuudha. Har'a kunoo of ajjeessee du'ee isaa dhagaa jirra jechuudha. Namni hin ajjeefne ofumaa of ajjeessee jedhaa jiran. Abbaa ilmaan meeqati? Facebook isaa hundaa jala deemee ilaala. Waan addaa. Nu haa shallamu. Qalbii nu dhiisee iimaanaan nu haa shallamu. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. Allahu Allah ya Allah. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. الله الله يا الله. بعزتك اجلسنا يوم القيامة تحت ظلك. Allahu Allah ya Allah. بعزتك.